Subscribe godhaa deema. Like godhaa, share godhaa. Maqaa nama balleessaa. Subscribe godhaa jedhee. Deem barbaadu mala ga'e. Subscribe jedhu taree jecha. Akki deem. Like godhaa, share godhaa, subscribe godhaa deema. Like godhaa, share godhaa. Maqaa nama balleessaa. Subscribe godhaa jedhee. Deem barbaadu mala ga'e. Subscribe jedhu taree jecha. Akki deem. Kuni reaction maammaa keenyaati. Like godhani, subscribe godhani hin beekanu. Hojii maammaa keenya, hojii haadha keenyaati. Hundi keenya haadha qabna. Nama biraa isa soorsaa wallaalee na gubaa jira. Reaction warra keenya kuni kan maazirii faati jechuudha. Kan haadha fageenyaati. Akkam jirtu, obboleewwan koo? Nageenyi gooftaa isinii haa baay'atu. Jirtu fayyaa nagaa keessanii? Ani jira, obboleettii keessanii. Har'a maammolee fakkaadhe waan dhufeef sababa qaba. Baga jiraattanii jedha namni tokko mana kana keessa. Baga fayyaa taatanii, akkam jirtu, fayyaa keessan? Jirra, galata gooftaa. Like godha, share godha, subscribe godha. بارك أنت هذا هدية، أيوة. ليش؟ ها؟ ليش طلع سميرة؟ ليش طلع هذا ملابس؟ عيد عيد مبارك أنت هذا هدية، أيوة. ليش؟ ها؟ ليش طلع سميرة؟ ليش طلع هذا ملابس؟ لا بس أجا عيد عيد مبارك أجا أنت هذا هدية، أيوة. ليش؟ ها؟ ليش طلع سميرة؟ ليش طلع هذا ملابس؟ Mucaa zim jedhi. Yeroo nageenyi gooftaa isin haa baay'atu, obboleewwan koo. Reaction waan lama sirriitti agarsiiseen qofan tantaanaan keessaan qabu. Kolfi tantaanaan. لا بس أجا عيد عيد مبارك أجا أنت هذا هدية، أيوة. Aywa. ليش؟ Maanta hin bolla ها؟ jedhanii. ليش طلع سميرة؟ Wayi. ليش طلع هذا ملابس؟ هذا ليش انت تشتري هذا وايد كبير؟ Amma yerootti madaamii hamadhu. Uffata naa bitte madaamii. Ani ramadaanni kun dhumate, ani iidaati kuni natti bal'annaan zaqqii kanaan hidhachuu fi argitaniittu. Amma immoo yeroo itti ishee hamadhu jechuudhaan sarratanyaadha. Yeroo itti waayee ay birritu ay intala koo nagaadhaa takkame waa sitti madeeni. Sitti madee suuraa addumeerra. Ee, intala koo, jirra. Maan jennu irraa afaan ramadaanaa dhannu nu jeccabe riba maarrabnaa intala koo dhanna kokka na jeccabe ilaa qodaan marreef duuba guuruu dadhabeen akkanatti achi taa'ee. Ee, intala koo, ee, waan sitti malee akkami madaamiin kee waan jettu miti keen keerree. Rabbi waan gaarii sii kenne, durumaan carraa gaarii qabda. Ee. Aara uumaan taane bishaan wayiin nu guutti gore. Lakki, hirbumaan amma hojii mannaa ajjeese xiqqoo tokko rafee uffata tokko suu jalqabeen toon tokko suu dhiisee gate. Ee, intala koo, meettaa asitti malee si dabaleeni. Mucaan iyyaa, mucaa madaa miti iyyaa achi duuba kana malee waa mitee. Qo'achitti immoo wasitti maafani maaka godhaa. Qo'achitti wanta lakkoo akka goote madaamiin beektaa washinna goote. Dhaara birritu dhiisime madaamii akkanaa siin kennin rabbi. Rifeensi koo xiqqoo tokko caafii isaa mul'annaani. Shaffanattu malee shaffanadhu sirriitti, maaliif mul'iftaa naan jette durasaa. Maali maamma duraanuu shaffanadhee hin jiraa, maa rakkoo hin jirre, xiqqooma. Eessaa mul'ate jedhee qaqqabadhee ilaallaan hin jiru. Mikinaa kanatti funaante. In xirooftaarra dhiqattee naan hin jettu, bobaan kee xiraa dabbasaa sirreedhaa naan fi shaar naan jettu, hin jiru hin jedhee. Achumaan intala koo maal na gooti beektaa? Ere fayyoo Yesus. Shifaa dhiisu waan maal na gootee beektaa? Isa waan sitti maafanii hankee booda natti bitaa achi gootu immoo amma isheen natti dhufti, dhufuu dandeessi qoy. nyaataa jirti. Koshinaa immoo dhufte gabgaabbaan boon ishee koshinaa dhufte hin beeku. Silaa hojjedhe jettetti geessa maal gochi immoo intala koo koshinaa. Ee gara koshinaatti deemaa jirti. Nagarramtee intala waan isiin na goote nagarramee maali jenna dhiqattee mataa kee shaffanadhu borga nama mucaa koo intalli isaa intala ishee jaarsi ishee dhufa mana tottoshii mi'a kabataa kee jiru hundumaa guuriiti kasili dhiqnaan jette qodaa mulusa dhiqee baluu dhufa feermuzii immoo mammaraxiiti. Mammaraxiiti gadi fuudhi kan isheen itti buna duddonnaan itti agarsiisa qee fidee buna itti dafiftu naan jette. Itti buna dafiftuu firiijii feermusii immoo jarjara dubbiitti firiijii siin jedhee dhiifama. Firiijii feermusii gadi guurii maraxiiti isa bunni isa samaawwii naan jetteen harkisti gadi guurii maraxiiti isatti buna dafiftu intalli koo burganama dhufti soddaa wajjin dhirsa see faana naan jette. Ishiin jedheen achuma intala koo maal natti himtisee koottuutii jette amma immoo koottuutii dugda na dhukkubaa laxxe jedheen naan garaadhaan hin ciisaa dugda koorra dhaabbadhu naan jette. Dhaqee mudhii dugda madaamirra dhaabbadhee achumaan akka daa'ima akkana akkana taphachiisanii akkana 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 na gooteeti. Ee sitti waan jira dhaggeeffadhu akkana akkanatti na raaftee. Edhaa ishii waan biraaf deemaatti madaamiin akkana akkanatti na raaftee ati amma simbirroo iyyuu hin ulfaattu ruuzii sirriitti nyaattu naan jette. Intala koo waan dubbattaa biyya keenya. Jennaani ani ayi ruuzii nyaadheera dhaqe nama harree amma simbirroo hin ulfaattu naan jette. Jennaani ayi madaam ngaa dura qalloodha jedhee mucaa shiippuu mucaa madaamii. Asim jedhi gurbaa jennaan maal gooti beektaa mallaabas aga iidi naan jettee naa bittee intala koo bolbolaa bolbolaa hoyi intala koo ara bolbola mucaan madaamii makatti yaa rabbi intala koo achumarraanii kun viidiyoo wayii waraabee si ergee kun kaameraa wayii waraabee si ergee intala koo daqiiqaa tokko ashiin naa bittee laan mi'a asirraan qabeen jira harkaan qabeen jira dhaabbate wayyoo garaa kan dhukkube. Ila waraabeen si ergaa booda innaan si erguu laalu waan fakkaatu innaan jira laal kan naa bittee iidatti uffattaa naan jette bolbolaa tokko naa bittee laal mani bolobolaa intala koo booda si ergaa ilaaliiti yoo sitti bareede libbi qirsi akkatti intala koo akkana na gootee madaamii uffata kan naa bittee narraa bu'ayyuuti dhugaa rabbi. Achumarraan immoo feermuusii maraxiitii qodaa diddiqiitii koshiina ganama kasili dhiqi ati immoo akka ribaa kaatee sa'aatii 12tti shaaworii galii naan jette jennaan maali silaa dhiira wajjin buluu koo akoon bulaa galgala diddiqadhee irra waan nan 12 mana qulqulleessuu dhiisee shaaworii galuu naan utuu waan tokko harka kee hin qabatiini dursa shaaworii galii naan jette. Haara intala koo gaaf tokko garuu manuu darbaa miti. Gaaf tokko uffee jenneen boqonnaa miti amma biyya keenya Itoophiyaatti gallee mana keenya teenyee. Amma feermusii ani wanti godhe sana kanan fuudheef qashiin kanatti faayidaa samaawwiin kanuma mitiire mee komentii irratti naa deebisi baay'ee sin beeku samaawwiidha miti kun isa samaawwii hudduun isaa samaawwii mataan isaa samaawwii garaas samaawwii hudduun isaa samaawwii itti daffisii naan jette jenna mee viidiyoo kana laaliiti natti himee kana ta'e wallaalee kuma shiikoo akkuma shiikoo gubanne takkaffata tokko suuta akka mana qulqulleessu hin bareenne jedhu hin qulqulleessine intala goshinti beetii isaanii tokko immoo waan irraa fadhisitti himne intala goshinti beetii isaanii waan inni xiraa'u booda viidiyoo kanaan naa deebise inni xiraa'u bishaan itti naqan isa shinti beetii isaanii baay'ee akkatti dhiisanii deemu innaan shinti beetii isaanii dhiquu keessa dhaqu qabu. Isa yommuu intala goshin na gootu beetta kan biraa tokko ta'e yoo hin daddafee mana qulqulleesse eessa dhaquufi ati teessee sirkii ilaaluudhaaf daftee qulqulleessitaa maal hojjechuudhaafi naan jetti. Harkaan nan qabee jira uffata madaamiin narraa bu'uuf intala koo dhugaa rabbi. Narraa meeqaa tanatti kolfite viidiyoo kana ilaalte. Amma kana si wajjin taphadhee sin bashannansiisee janaa fataa sin godhee sin kolfisiisee madaamii hamadhee imaama fakkaadhee dhufee kaddaama fakkaadhee dhufee ሰው ላይክ ወላ ሰው ላይክ ማፊ ሙሽኩላ ሰው ላይክ እንት ሹፍቱ 1500 1800 ناس شوف هذا فيديو ليش ما في سو انت لايك؟ Yes, gooftaadha. Viidiyoon biraa walitti deebina. Ciao nagaan.